ሰላም ሰላም የሀገሬ ልጆች እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ባላችሁበት ቦታ ሰላማችሁ ብዝት ትበልልኝ እያልኩኝ የዩቲዩብ ስር የምትገኙ ሁላችሁም ሰላማችሁ ብዝት ትበልልኝ። Akkam jirtu hordoftoota yuutuubii koo jalatti argamtan hundumti keessanuu nagaa waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Har'as yaada tokkoon qabadhee isiniif dhufe maal inni seeta yaadni an qabadhee dhufes jechuudha. Nuyi namoonni yeroo baay'ee wal guddisuu, wal jajjabeessuu, wal bira dhaabachuu dhiisneeti warroota nu ol jiran jala fiiguu barbaanna. Isaaniif koomentii kennin, isaaniif like share godhuu barbaanna. እና osoo wal guddifnee warroonni didiqqaan yuutuubariin didiqqaan hin jirtanii osoo bakka warroota isin quba hin qabne jala bakka deemtan warroota akka anama fakkeenyaaf haarawaan jalqabee osoo wal guddifnee walitti hirkannee boota tokko geenye hin jedha. Asumaan immoo warroota guruppii keenya jalatti argamtaniif immoo dhaamsan qaba. Innis maal inni guruppii erga walitti qabneen booda namoonni subscribe waliif godhan namoota muraasa namoonni kun eessa dhaqxanii yookaan immoo guddina walii hin hawwitan immoo maal inni kan jedhudha. በአማርኛም ለመናገር ሞክራለሁ። እኔ ያልኩት ማለት ነው ትንንሾች ዩቱበሮች ለምንድን ነው ማንተባበረው? ለምንድን ነው ማንደጋገፈው? ለምንድን ነው ትልልቁ ዩቱበር ስር የምንሮጠው የምናሽቃብጠው? ለምንድን ነው እኛ ዩቱበሮች ትንንሾች ለምንድን ነው አንድ ላይ ሆነን ማናድገው? ለምንድን ነው ማንደጋገፈው ማንረዳዳው? እያልኩኝ ነው። እና በዚህም ግሩፓችን ስር የምትገኙ ማለት ነው ለምንድን ነው subscribe የማታደርጉት? ለምንድን ነው የማትተባበሩት? ለምንድን ነው አንድ የማትሆኑት? ለሌላው ብዙ እያደረጋችሁ ለምንድን ነው ለሌላ ትንሽ የምታደርጉት? እና akkasin jedha osoo wal gargaarree namni hundumtuu jechuudha. Yeroo tokkoon boota guddaa kan ga'e hin jiru wal gargaareetii wal jajjabeesseeti duwwaarraa ka'eeti boota guddaa kan ga'u. Namni tokkoon ga'ee boota guddaa ga'e eenyullee hin jiru. Kaleessa warroota nuyi gargaarru warroota sheerii goonuu fi warroota sabiskiraayibii goonuuf warroota yaadan bira dhaabbannu ta'a boota guddaa jira. Isinis immoo warroota yuutuubara didiqqoo wal gargaaraa walitti hirkadhaa isiniin jedha. Kanaan irraan kanaaf immoo yaada obboleessa kootii immoo kana jidduudhaan isiniif akka ibsu isiniif godha. Yaada isaa amma danda'ameen akka isin isarraa waan baay'ee hubattu isiniin jedha. Osoo olii ilaaluu baattanii ta'u wal bukkee nama jiru laaltanii wal gargaartanii kanan jedhu yaadaan qabadhee dhufe jechuudha. እኔ ያልኩኝ ትልልቆቹ ጋር ከምትሮጡ እኛ ትንንሾቹ እንረዳዳ፣ subscribe እንደራረግ፣ share like እንደራረግ። ያው አፌ ኮልታፋ ነው። ያው አዲስም ስለሆንኩኝ ንግግር ብዙም ስለማልችል ነው እንደጋገፍ እያልኩም ነው። ሁሉም ሰው ተደጋግፎ ነው ትልቅ ደረጃ የደረሰው። ሁሉም ከዜሮ ተነስቶ ነው ትልቅ ደረጃ የደረሰው። ስለዚህ ብንደጋገፍ እያልኩኝ ነው። እና አንድ ወንድሜ ደግሞ የሆነ ምርጥ ሀሳብ አለው ትምህርት የሚሆን ነገር ነው ለሁላችንም ብዬ ነው። ያንን ቪዲዮ ደግሞ በመሀል ታያላችሁ። ከዛ በኋላ ወደ ሀሳቤ ይመለሳለሁ። አንድ ቀን 9 ቁጥር 8 ቁጥርን በጥፊ መታቻት። 8ም ቀና ብላ ምን ነው ምን አደረግኩሽ ብትላት 9ም አፍሽን ዝጊ እበልጥሻለሁ ብላ ገላመጠቻት። 8ም አሃ እንደሱ ከሆነማ እኔም የምበልጠው አለ ብላ 7 ቁጥርን በጥፊ ጠፈጠፈቻት። 7ም 6ን፣ 6ም 5ን፣ 5ም 4ን፣ 4ም 3ን፣ 3ም 2ን 1 ቁጥር ላይ ሲደርስ 1 ቁጥር እጅግ በጣም ተጎዳች። ብዙ ውርጅብኝ ወረደባት። ዝቅ ብላ ስትመለከት ከስሯ 0 ነው ያለችው። እንዲህ ብላ አሰበች፣ ከነሱ ልሻል ብላ እኔ 0ን ከመመታት ነይ 0 ልቀፍሽ ብላ 0ን ስታቅፋት ሁለቱ አንድ ላይ 10 ሆኑና ሁሉንም በለጡ። ስታቅፍ፣ ስትዋደድ፣ ስትተባበር ከፍ ትላለህ። ስትከፋፈል፣ ስትገፋፋ፣ ልብህ በክፋት ሲሞላ ዝቅ ትላለህ። እና ወንድሜ ምንድነው የምለው? 9 ቁጥር 8ቷን ናቀችና መታችው። 8ቷ ደግሞ 7ቷን ናቀች። 7ቷ ደግሞ 6ቷን ናቀች። 6ቷ ደግሞ 5፣ 5 ደግሞ 4፣ 4 ደግሞ 3ን፣ 3 ደግሞ 2ን፣ 2 ደግሞ 1ን ይላል። አንደኛዋ ደግሞ በጣም አዝና ነበር። ስለዚህ 0ዋን ስታይ ደግሞ ለምንድን ነው አንድ ላይ ሆነን ሌሎቹን ማንበልጠው ብላ ከዛ አንድ ላይ ተደመሩና 10 ሆኑ። አያችሁ፣ አንድ ላይ ተደመሩና ምን ሆኑ? 10 ነው የሆኑት። ስለዚህ ከሁሉም በለጡ ማለት ነው። ስለዚህ እኛ ትንንሽ ዩቱበሮች ለምንድነው ተዳምረን አንድ ላይ ሆነን ለምንድነው ትልቅ ቦታ ማንደርሰው? ለምንድነው የምንናናቀው? ለምንድነው የታወቁ ስር የምንሮጠው ማለት ነው? ብንደጋገፍ ብንረዳዳ እኛ ራሳችን ትልቅ ቦታ እንደርሳለን ነው የምለው። የዛሬ ያለኝ መልእክት ይሄ ነው እላችኋለሁ። ዩቱቤን ደግሞ subscribe፣ like፣ share አድርጉልኝ እላችኋለሁ።